Jimaan haraama. Nam tokko hin nyaatu warri Hararillee. Warri gaara keessatti gamaa gamanaa wallaqaalla qunallaa irreechi dhufu taa'eetuma eegee irreechi haraamni dhufe haraamni waggaa kulli taa'ee irreechuma eegeen gandummaa tokko hin beeku dhugaa jiru qofa dubbadha. Ajiiba wallaahi. Ummata Islaamaa jidduu maaltu deemaa jira? Shabaaba Islaamaa jidduu maaltu deemaa jira? Shamaree Islaamaa jidduu maaltu deemaa jira? Awwalan waan uumamneef beekuu qabna. San dagannee jirra, san dhiisaa mawdu'a ittiin waliin gorsinuu miti, namuu dagatee jira. Namni kitaaba tokko yoo barate, aalima yoo ta'e, aalimul allaamaa Hawaasa kana tasgabbeessu irratti waajibni isarra jiru maali maaltu na gahe osoo hin ta'in. Waajibni isarra jiru. Mush harkaanul islaam, harkaanul imaan, harkaanul ihsaan jedheetuma itti himeetuma hawaasa kana badhetti gateetuma masaaliha ufii wayta masaalihuma ufii qofa gadi dhufee dubbachuun keef yaa'anii yeroo nu waa dubbannu gariin isaa ulamaa xiqqeessitu ulamaa waa jette ulamaa ani mawdu'a san keessa hin jiru ka rabbi qubanatti qabu mawdu'a san keessa hin jiru maaltu deemaa jiraa maraattuu taanee haa dubbannu Yoo nuti waan kana hin dubbanna gadi baanee jedhe sheeka ati xiqqe of gadi hin xiqqeessin nama xiqqatti deebite hawaasni ammoo xiqqeenna hin qabu. Aalimni beekaa wajjin jiraata wallaalaa wajjin jiraata nama jechuun nama akkasii sani. Maaltu deemaa jira Oromoo jidduutti? Maaltu deemaa jira biyya keessatti? Maaltu deemaa jira haasaya namarra? Osoo Oromoon tokko jennee lallabnu, osoo gootonni Oromoo kaleessa walitti dhufee lallabu, har'a ammoo haasoyni keenya garamitti jijjiiramee jira. Ajiiba wallaahi. Ajiiba. Waa'ee jimarraa kaasee namni amma istagrabtu ana istagrabtu uqsimu billaahi alcaziim. Waa'ee jimarraa kaasee asirraa jala qabna. Waa'ee jimarraa kaasee halaala haraama. Halaal haraam halaal haraam halaal haraam halaal haraam halaal haraam halaal haram. إيش هذا؟ هذا عيب هذا عيب hawaasni keenna kan Harargee hawaasni keenna ka Sikkoo Mandoo hawaasni keenna ka Oromoo kulliin isaa ulamaa jalatti tahaadha. Ulamaanni qadiyyaa jimaa kana akkamitti dubbatee waan tokko hawaasa kanaa murteessuu dadhabee hawaasa kana waggaa mara halaal haraam halaal haraam halaal haraam halaal haraam. Limaadha? Limaadha qadiyyaan tun cal'ifamte akkanumatti halaal haraam tokkon dhufan haraam jedhan. Aalima Kuunillee achumaa bahee aalima halaal jedha. Maal jechuudha kun amma? Naan galle ani amma hin fahamne ani. Limaadaa qadiyyaan jimaa tun akkanatti ammoo nama bobeessiti. Namni sila waytuma nikaahaa fi xalaaqaa qofa nu barbaadaa edaanu. Waytuma nikaahaa, xalaaqaa, du'aa, janaazarra salaatu faqat kanuma. Wanni Rabbiin nu kalaqeef waa baay'ee wal taazabna jara keenna. Maal taatan isin? Waa baay'ee wal taazabna nu. Wanni haga jimaa kanaa nama gubdee gadi nama baaftee istagrabtu ana. Jimaa waa'een jimaa gadi baasee nama mara dubbise kana qadiyyaan Falasxiin guyyaa tokko uummata kana hin dubbifne wallah. Qadiyyaan Falasxiin Ummata kana guyyaa tokko hin dubbifne wallahi qadiyyaan Falasxiin. Waa'een jimaa akkanatti nama qaayse kun ulamaa amee qadiyyaa Falasxiin gadi bahee dubbatee akkaan irraa haasa'u takka argitanii Itoophiyaa keessatti maafi waa'ee jimaati. Jimaan halaal haraam, jimaan halaal haraam. Kuni mataa wal qaxxisiisuun bu'aan qabu. Jimaan halaala moo haraama ulamaa'iin biyya kana keessa jiru Itoophiyaa keessa jiru waan hagattii tanaa yoo furmaata hin goone maal jechuudha namni masaaliha masaali hin jibbamaa hin darbamaa waan akkanaa kana laala wallaalaan akka Abuu Mus'ab kun gadi bahee argite ulamaa awwaa jedhee Eegasi ammoo Abu Musaabtu waan akkanaa jedhee kana barbaaddanii isin. Kana barbaaddanii. Jimma fatwaa ulamaa fatwaa qabdi biyyi tun. Sila waggaa mara kun halaala kun haraama kun halaala kun haraama jedhu. Jima maaf rabbi nu kalaqe jima matanatti xiyyeeffachuuf waa'ee jimaa tana istagrabtu wallaahi alcaziim. Waa'ee jimaa tanaa qadiyyammaan jimaa tanaa riba nu dhooggite jechuudha. Qadiyyaa biraa hin qabnu nuti. Yeroo fursaa amantaa islaamaa keessatti arganne kanallee jimaan halaalamaa fi haraama eeyna isima qofa jechuudha. Qadiyyaa ijoollee teenna tagaara keessatti salphinna isin keessa jirtan hin argitan. Namni tokko gad dubbatee ulamaa irraa gadi bahee ijoolleen tun akkana wal ga'uun hin baqqa'u. Kottaa bayaa akka ulamaa Hararitti akka ulamaa Sikkoo Mandootti jettanii guyyaa tokko dubbattanii waa'ee jimaa malee. Asii gama jimaan halaala. Gamana jimaan haraama. Kasan caalu kasan caalu wallaahi al'aziim istagrabtu an haqiiqaa malee dhagaa isin hima. Abbaan feetan ani Sikkoo Mandoo dhaladhe dachii baala irratti. Dhagaa abbaan feetan jaalattanii abbaan feetan jibbitanii dhugaa jirtu qofa dubbadha malee ebalu na haa jaalatu ebalu ganda kiyyaa ebalu maalii kiyyaa ana waliin jalaa kullaa makaana. Kana jala deemnaan salphannee jirra yeruma kamuu. Kana jala deemnaan yeruma kamuu salphannee jirra. Asirra baatanii madaraka irratti parsantiin 40 wayi Harar Arsii keessa jirti. Parsanti maal jechuudha kun? Risaalaa maal erga kun? Harar Arsii keessa jiraachuun dachii isirra jirti bara hawaasa Oromoodha. Kaleen waliin qabsaayaa turte jaarraa abbaa gadaatii fi Waaqoo Guutuu gamaa gamanaa walitti dhufte maal jechuudha kun amma? Waan gaara keessatti dalagamu biyya keessatti illee haa dalagamuudha jechuudha kun. Waan gaara keessatti dalagamu Harar Arsii keessa jirti kun ummata walitti duchiisuun hin baqqa'u. Kun istiraatiijii nama du'ee qofa. Ee ulamaa qabdi biyyi tun hayyuu qabdi beekaa qabdi yoo jenne isin argaa hin jirru bakka isin jirtan. Ummanni Harar ka Sikkoo Mandoon keessa jiru dachii isaa keessa jira. Horatee, qotatee, bocatee, kabajaan jiraatee nyaataa jira, dhugaa jira. Biyya isaati. Maal jechuudha ammoo ka Harar as hagana jira maali akka maal jechuu kun maa adriyaan. Maraattuu gamaa gamana jirtu qabaa. Maraattuu gamaa gamana jirtu hawaasa Oromoo walitti nammeessina walitti nadheessina bayaa portokoola ijoollee daa'imaa keessa. Portokoola ijoollee daa'imaa isin qadiyyaan namni tokko yoo tuqamu qadiyyaan namni tokko yoo tuqamu aalimni tokko yoo tuqamu isin hammeessaa gandummaan isin. Gandummaan isin hammeessaa isin waan Falasxiin guyyaa tokko gabbaatanii barcummaa akka akkasitti tolfattanii maan dubbatina waan yoom waan yoom gadi baatanii ummata Falasxiin ka akkasii saabate san ka Awurooppaa fi Ameerikaan badhee maraa itti fe'atte san guyyaa takka maan dubbatina baaluma eeguudha isin baalli halaala haraama halaala haraama halaala haraama kanuma qadiyyaan keessan kanuma ka rabbiin isin kalaqeef. Akkamitti ummata islaamaa kuffiftanii ufiillee kuftanii taarika keessanillee kuffiftanii kennallee kuffiftanii hadaaraan keessan birritti dachaanaan rabbillee salphinna guyyaa guyyaan baasaa jira. Salphinna takkaa duniyaa irratti hin argin. Salphinna guyyaa takka duniyaa irratti hin argin akka da'waan bootaa hin gahin badhee isaan an ajaa'iba na fakkaata Gujii fi Sidaamaa shahaadaa qabsiifna. Kunuu shahaadaan qabanne jarana. Gujii maalitti deemtan? Dabuubii maalitti deemtan? Kunuu shahaadaa qabachuu qaba irra deebi'ee. Kan mana jiru kun shahaadaa maal qabate? Ganaa jira. Ganaa. Shahaadaa ashhadu Allah ilaaha illallah. Faqat kana. Faqat kana. Ummanni Harar kun ummata ajaa'ibaati. Waan ajaa'ibaa isinitti himu. Qadiyyaa Falastiin kana keessatti waan ummanni kun dalage wabillaahi watallaahi rabbi qofa haa dubbatu. Amma yeroo kanaan akkana dubbadhu natti aartan isin. Qadiyyaa Falastiin kana keessatti ummanni kun garaa jalaan waan inni taphate rabbi qofa haa dubbatu. Rabbi qofa, kaaliqni qofa haa dubbatu. Rabbiin qofti jechuudha. Ani hin dubbadhu amma. Hin dubbadhu. An gandummaa walaa kaza Abuu Musaab ka Oromoo kulliiti ka Islaamaati. Hin beeku an gandummaa. Gandummaa tokko hin beeku. Dhugaa jiru qofa dubbadha. Warri gaara keessatti gamaa gamanaa wallaqaa laqu nan laalchisu lachu'an. Gamaa gamanaallee zaalimtoonni eessatti akka isiin itti dhalatte, bakka isiin itti dhalatte hin beeku an. Warri ammoo kassatan social media kanarratti baatanii haasoytan tokkoon keessan haga anaan bahutti faashiyyoota isin beekaan. Wa uqsimu bil faashiyyoota, waa takka bu'aa takka hin qabnu. Kulliin keenya uf midheessuu, uf dhaadhessuu qofa. Ebaluu hagana dubbatee, eeganuu hagana dubbatee, meeqa qadiyyaa Falastiin isin ummata sheekota ulamaatti fidee jawwaala nurra cufattan isin. Ummata sanii ka tumsitan sila. Meeqa amma jimaan halaalaa fi haraamaan isin cinqite jechuu. Gadi bahuu isin dhooggite jechuu jimaan. Jimaan halaala moo haraamu Abu Musabin akkamu bakka hukmi hin genne. Ulamaani biyyaa fatwaa qabu, fataawii qabu. Fatwaa Oromaa biyyaa ka fatwaa akka Afrikatti qabamu. Kun gadi bahee hawaasni kun akka wali qabbanaahu, jimaan masaaliha kanaaf, masaaliha kanaaf, masaaliha kanaaf halaala taate. Wa illaa jimaan faqat isin maanuu haraama jedha. Yoo wanni sun hin jedhamin haraam. Jimaan Harar qofatti hin baatu, badhee maratti baati, Baalellee hin ciifti. Baalellee hin ciifti yookiin ummata Hararsan caala wanni nyaatu ummata Sikkoo Mandooti jimaan. Kulli makaana re'een asin nyaatti, namni asitti nyaata. Re'een hin gabbatti, namni luluqa. Bakka mara jirti isiin. Bakka mara. Eega wanni kun haraama ta'e, ummata kamrii dhugu, ummata waan adda addaa jedhu, jimaa akkanatti nyaatu kana masjiida seeninaa jedhaani akka nutti seen. Ee, itti himaa. Ani baaba hukmi hin seenne amma. Jimaan haraama, masjida gad seenina haga toobatanitti jedha. Nama foon kamrii nyaatu, kamrii dhuguu fi foon karkarroo dhugu jechuun shari'aa Islaama irratti uummanni kun masjida duudee salaata. Haala sakaraana ta'een. Eeg wanni tun wasfii akkasii yoo qabaatte, wanni tun haraam eegisiin taate, nama jimaa nyaatu tokkochi masjida akka seenne yoon achi hakama akkasitti itti nam tokko masjidatti salaatu, saniin booda masjidni saffaa tokko hin guutu. Kulli qaama. Kulli qaama waan qaamamuuf ammoo Rabbiin tokkocha haa beeku. Ani isiin haraamaa isiin halaalaa tokko keessa seen. Ani takkaallee nyaanne. Garuu wanni tun haraama yoo taate, faqat wanni masjida keessatti salaattu 100% harki 80 qamaatu. Qamaatu wajjin salaanna jechuun warra haraama dhugu wajjin. Yoo isiin halaala taate ammoo gadi baya halaala jedha, nulleen shiginna. Akka hawaasni walitti hin buune, akka hawaasni wal hin tuuyne. Bara mara. Ajaa'iba istagrabtu. Wayita maaliin sun, wanni sun maali kabayan sun? Irreechi dhufu taa'etuma eege, irreechi haraamni dhufe, haraamni waggaa kulli taa'e irreechuma eegen dhalchaa, irreechuma eega. Har'a guyyaa tokko, guyyaa lammataa irreechaami, irreechi dhufee jira, irreechi irreechi ka irreecha ka'am badhee kanaa bahe haga qadiyyaa ummata Falastiin, ummata Islaama addunyaa irratti saabatu kana guyyaa tokko sagalee isaa masjiidaa fi alatti illee agarra, irreechuma eegen. Guyyaa aariin itti ka'e kuunillee jimama eega. Kagamaa halaala jedha, kagamanaa haraama jedha, lachuu ulamaa'i. Maaltu walitti bilbilee gadi taa'ee ulamaa gugurda jira, jimaan tun haraamaa. Kalas, haraamaa hin baqqabu yoo jedhan, warra jimaa kulli da'waatti goonee masjiida irraa dhogginu. Warra jimaa kulli da'waatti goonee, ulamaa'iin biyyaa yoo waliin gale, gama Harar irraallee ulamaa'iin biyyaa kulliin, ulamaa'iin biyya kaasii osoo hin ta'in, jimaan haraama jedhe fatwaan gadi baanaan, ummanni keenya ka Hararillee dhiisanullee, ummanni asii qama'ullee dhiisa. Yoo jimaan ammoo halaala jedhan, Abu Musabillee jala qaba. Maal goonaa sammuuf cinqaa oolla? Maal abboo? Ani har'a dubbii wayii haasaya, wallaahi har'a argaan. Ummanni Harar 100% harki as dhaabata. Ummanni Sikkoo Mandoo maaltu kanuma qoodutti isin naqe, habiibii kiyya? Maaltu shu'uunuma kana keessa isin naqe? Ummanni Harar ummata Oromooti. Ummanni Arsii ummata Oromooti. Obboleeyyani waliin nyaatanii waliin awwaalamaa turan qabsoo keessatti. Kana jechuun karaa hiyyaa fidanii hawaasa waliin buusuun laa yajuuzu. Hin fudhatamu nu biratti. Kun ummanni Harar nu bira jiran obboleeyyan teenya irraa fuuna, itti heerumsiifna. Qadiyyaa xollee xollee takkattii jimaa qabaatee ulamaa arrabsituuf jecha hawaasa nagahaa, hawaasa qulqulluu, hawaasa jaalalaa tuquun laa yajuuzu. Laa yajuuzu, hin baqqabu. Kun jechuun warra aayidaloojiin sammuu isaa du'e. Aayidaloojiin sammuu isaa du'e. Uummanni gaara keessatti wal fixaa jira, wal fixaa jira, waan isaan walitti dalagaa jiran. Gadi baatanii dubbattanii uummata ulamaa kun bar ilila nabiyyallaahi Nuuhin fudhaame, nabiyyallaahi Nuuhin lafatti hin ganne bar. An amma wallaahi qadiyyaa isa yeroo an dubbadhu irratti rabbi ka quba qabu. Keessaan bilbilanii ijoolletti gadi hin deebi'in ijoollee sila sammummaan isin dalagaa rabbi sodaadha. Zamana Abu Musa'ab fa'a jiru ijoolleen ibiddaan arsii jettee walirra barreessite. Zamana Abu Musa'ab keessa jiru konkolaataan lafarra harkifame. Zamana Abu Musa'ab keessa jiru ka dubbachuu dadhabe keef yaani keefa hadaaraa kun. Sila ambaafuu kunoo obboleeyyan teenna Falastiinii jennee ganama galgala iyyinu ummata Oromoo kanattu natti as aana. Saba kiyya jechuudha. Rabbiin kiyyallee wa'anzir ashiirataka al-aqrabiin jedhe. Isinii galaame haasoyni kun ummata akkana wal fixu, ummata akkana wal halaaku guyyaa tokko gadi baatanii hin dubbanne. Waan yoo limaadaa sakattum ebalu yoo cal'ise anillee cal'isuu qaba. Cal'isa ka jimaallee namni martuu cal'ise irraa bes. Ka jimaallee namni martuu irraa cal'ise cal'isa. Ka nyaate haa nyaatu, ka dhiise haa dhiisu. Yoo lakkii wanni tun qamaasaan isii hin baqa'u jettan ulamaa'in kulliin gadi bayaa dubbadha akka Itoophiyaatti. Ulamaa qabnaanu. Kulli warra fatwaaf taa'e gadi bayaa dubbadha jimaan haraama yeroo jettan nam tokko nyaatu warri hararillee.